BBC ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቂቃ ክጅምሪው ንክትከታተሉና ንዕድም kun sagantaa BBC Afaan Oromooti nu waliin tura. Ashama akka mooltan sagantaan BBC Afaan Oromoo kamisa galgalaa eegalee konkolaattonni deeggarsa namoomaa geessuuf Tigraay seenan ba'uu dhabuun shakkiin itti uumee jedhe mootummaan. 428 naannicha keessaa hin baane konkolaattonni kunniin maaliif oolaa akka jiran shakkii ni uuma. Bakkeewwan kaaba wallootti deeggarsa namoomaa geessuun rakkoo ta'us himameera. Human Rights Watch waraanni Eertiraa fi milishaan Tigraay baqattoota irratti yakka waraanaa raawwatan jechuun himate. Baqattoota Eertiraa kaampii baqattoota lama keessaa baqatanii bakkeewwan Itoophiyaa biroo jiran dubbisneerra. Akka isaan nutti himanitti waraanni Eertiraa fi milishaan Tigraay yeroo garaa garaatti oduuwwan kaanis jiru ammayyuu taanaa isiniif dhiyeessa. Konkolaattonni deeggarsa namoomaa geessuuf Tigraay seenan 400 ol dafanii ba'uu dhabuun isaanii shakkii uumee jedhe mootummaan federaalaa Itoophiyaa. Deeggarsi barbaachisu naannolee Tigraay, Afaarii fi Amaaraatti ergamaa jiraachuu guyyaa irraa ibsameera. Dubbiimtuun waajjira ministeera muummee Billaneesiyyuum ibsaarra miidiyaaleef kennaniin konkolaattonni kunneen yeroo naannicha keessaa ba'anii bakkeewwan kaan deeggarsi barbaachisu geessuu qabu turani. Haaluma walfakkaatuun ministeerri nagaa ibsa torbee tokko dura baaseen konkolaattonni fe'umsaa gargaarsa fe'anii gara Tigraay imalan akkaataa hojmaata lafa kaa'ameen deebi'anii ba'uu qabanii achumatti hafuun akka isaan yaaddessee fi shakkii akka itti uume beeksisee ture. Qabatamaatti ergama deemanii falatti bobba'anii akka hin jirre qaamni mirkaneessuu hin argamne jedheera ministeerichi ibsa baaseen. Addee Billaneenis kana ibsuun xiyyeeffannoon deeggarsa namoomaa Tigraayiif kenname Amaaraa fi Afaariifis akka kennamu gaafataniiru. Since checkpoints have been decreased from 7 to 2 checkpoints, the movement of humanity... Ulaan sakattaan itti taasifamu 7 irraa 2tti xiqqaateera. Kunis sochii deeggarsa namoomaaf haala mijeessuuf mootummaan taasisedha. Sababa kanaan qaamni dhaqqabinsi na jalaa cufame jedhee hin jiru. Haa ta'u malee yeroo dheeraaf dhaabbileen deeggarsaa sakattaan baay'ate jedhanii himachaa turan akka sirratu taasifamus lakkoofsi konkolaattota deeggarsa geessan garuu hin daballe. Asumaan wal qabsiisee konkolaattonni eejensii tokko 466 deeggarsa namoomaa geessuuf gara naannoo Tigraay seenan keessaa 428 naannicha keessaa hin baane. Hanga yoonaa konkolaattota 40 ta'anitu naannicha keessaa ba'e. Kunis bakkeewwan kaan gargaarsa geessuuf waan eegamaniif hanga yoonaa duubatti hafuun isaanii konkolaattonni kunniin maaliif oolaa akka jiran shakkii ni uuma. What we're witnessing is perhaps close to 40 trucks are the only ones that have exited the region, so this is raising speculation on their utility. Gama kaaniin dhaabbata biyyoota gamtoomanii Itoophiyaa, Masrii fi Sudaan wal dhibdee dhimma hidha roomsaarratti qaban mariin akka furanii fi mariin kunis yeroo murtaa'aa keessatti akka gaggeeffamu akeekkachiiseera. Dubbiimtuun waajjira ministeera muummee Billaneen duruu kanuma feena jechuun guyyaa irraa himaniiru. Ethiopia still holds the position and has continued to hold the position that we would like an amendment. Dhimma kanarratti ammallee Itoophiyaan ejjennoo wal fakkaataa qabdi. Innis Afrikaadhaan geggeeffamuu qabaa kan jedhudha. Waamicha haasaan ammas irra deebiin haa jalqabu jedhu fudhannee qaamota ilaallatuun haalli mijataa jira. Itoophiyaan ammallee bishaan Abbayyaa haala haqa qabeessa ta'een fayyadamuu ejjennoo jedhu hin geeddarre. Bishaan kana fayyadamuuf mirga qabdi. Garuummoo karaa haqa qabuun mari'achuu ni barbaaddi. Mari'ataas turte. Ejjennoo kaayyoo biyyoota ollaa Sudaanii fi Masrii miidhuu hin qabdu jedhu akkuma eegametti jira. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ibsa baaseen murtee kan akkasii himatu ibseera. Haa ta'u malee manni marii nageenyaa UN waa'ee abbummaa bishaanii mari'atuun isaa sirrii miti jechuun komii qabu ibseera. Ameerikaa, Yuunaayitid Kingdamii fi Awustiraaliyaan wal ta'uun sochii Chaayinaa to'achuuf waliigaltee tolfatan. Waliigalteen isaanii kun qubee jalqabaa biyyoota kanaa walitti fiduun AUKUS jedhamee moggaafameera. Waggoota dhiyootiinas biyyoonni lixaa humna waraanaa Chaayinaa cimaa dhufee fi sochii naannawa garba Hindii fi Paasifikiitti taasisuun yaaddoo qabu ibsaa turaniiru. Waliigalteen biyyoota kanaa erga waraana addunyaa lammaffaas qindoomina nageenyaa isa guddaa mul'atedha jedhu xiinxaltoonni firaaf olii dhugaasan nutti himti. Akka waliigaltee isaaniitti Awustiraaliyaan niwukileera galaana keessaa hojjetti. Ameerikaan ammoo teeknooloojii isaa dhiyeessitiif.
ibsa hooggantoonni biyyoota sadeenii baasan tokkummaan isaanii kun naannichatti badhaadhinaa fi nageenya jajjabeessuufi jedhan. Imbaasiin Chaayinaa Waashingtan jiru ammoo biyyootni garee kaan hin haammanne ijaaruu hin qaban jechuun waliigaltee isaanii irratti deebii kenne. Humni eegumsa galaanarraa Chaayinaa jabaachaa dhufuun gara humna waraanaa biyyoota kaan waliin wal dura dhaabachuutti ce'eera. US, UK fi Austraaliyaan yeroo dheeraaf michoota turanis waliigalteen kun garuu humna ittisa isaanii cimsa. Qindoomina biyyoota kanneenii keessatti Niwuzilaandii fi Kaanaadaanis jiru. Austraaliyaan ijaarsa niwukileeraa galaanarraa fudhachuun ishee carraa guddaa akka ta'e xiinxaltoonni ni himu. Sababni isaas hariiroo biyyattiin yeroo ammaa Chaayinaa waliin qabdu kaasuuni. Austraaliyaa fi Chaayinaan daldalaan michummaa cimaa qabaatanis booda kana maddi koronaa vaayirasii akka qoratamu Austraaliyaan biyyoota kaan waliin gaafachuun ishee Chaayinaa mufachiiseera. Humni galaana keessaa kun saffisa guddaa fi jabina kan qabu yoo ta'u adda baasuufillee meeshaalee waraanaa kaan caalaa ulfaataadha. Galaana jala yeroo dheeraaf turuu danda'a. Austraaliyaan addunyaa irratti humna waraanaa galaanarraa niwukileeraan gabbifame qabaachuun biyya 7ffaa ta'uu isheeti. Kana dura UK, US, France, China, Hindi fi Raashiyaan ni qabu. Dhaggeeffattoota keenya amma oduuwwan gaggabaaboon isinitti himaa namoota 100 dhibbaa uuman jedhee barruun Times baase keessaa dhalattoonni Afrikaa 7 filaman kanneen keessaa lammii Itoophiyaa hojii uumuun beekamtuu Saaraa Mankir keessa jirti. Dorgommii roobootii tolchuu bara 2021 Beejingitti adeemsifameen barattoonni Itoophiyaa mootan wal morkii dorgomtoonni 2000 irratti hirmaatan kana irratti lammiileen Itoophiyaa gosa dorgommii garaagaraan warqii meetii fi naasa argataniiru. Pireezidantiin Soomaaliyaa Mohammad Farmaajoon ministeerri muummee biyyattii nama akka hin murnee fi hin shaarree aangoo isaanii dhorkan ajjechaa basaastuun wal qabatee ministeerri muummee biyyattii Mohammad Hussein Roobalee hoogganaa basaasa Soomaaliyaa bakka kaasuun hordofeeti muddamni gidduu isaanii kan ammaate. Hoogganaan gartuu IS kan Saaraa keessa ture loltoota Faransaayeen ajjeefamuusaa pireezidant Emmanuel Macron himan. Adnaan Abu Walid Al-Sahrawi bara 2015 keessa ture gartuu IS damee Saaraa ISGS jedhamu kan hundeesse. Naayijeeriyaa keessatti bara kana keessa manneen barnootaa 20 ta'an haleellaa irratti raawwateen barattoota 1400 butaman keessaa 16 ajjeefamuu UNICEF beeksise. UN ibsa roobii baaseen sababa haleellaa fi buuttaa barattoota Naayijeeriyaa keessa hammaateen barattoonni miiliyoona 1 ta'an manneen barnootaa dhaquurraa hafuu maluu jedheera. Oduu biraattan ja'a haleellaa finciltoota Tigraay sodaachuun kanneen walloo kaabaarraa buqqaanii walloo kibbaa magaala Dasee jiran deeggarsa argataa akka jiranii fi dubartoonni 108 ta'anis kaampii keessa da'u torbee kana isinitti himnee turre. Haa ta'u malee bakkee TPLF to'atee jirutti deeggarsa namoomaa geessuun cimuu qondaalee naannichaa BBC'tti himaniiru. Komishinii ittisa balaa fi wabii nyaata naannoo Amaaraatti hoogganaan of eeggannoo fi deebii hatattamaa obbo Jambaruu Dasee jiraatota bakkeewwan muraasa walloo kaabaa fi bulchiinsa Waagimraa keessa jiran qunnamuu kan hin dandeenye ta'uu himan. Dabalataan rakkoon hanqina nyaataa jiraachuu danda'a yaaddoo jedhu akka qaban BBC'tti himaniiru. Lammiileen 200,000 kaaba walloo irraa buqqaanii kibba walloo Dasee jiran keessaa 169 ta'aniif gargaarsa qaqqabsiifneerra. Kaaba walloo garuu ammallee TPLF to'atee waan jiruuf nuti galuu hin dandeenye. Sagantaan nyaataa addunyaa garuu wiixata irraa eegalee gara naannichaa fi bulchiinsa Waagimraa gargaarsa geessuu jalqabeera. Kaaba walloo Dalaantaa fi Daawunt seenanii gargaarsa nyaataa raabsuun eegalameera. Iddoowwan ollaas guyyoota booda ni dhaqqaba. Haa ta'u malee qabatamaan achitti maaltu adeemaa jira akka jedhu hubachuu hin dandeenye. Zoonii hundatti buqqaatotaa fi namoota dhaabbataan gargaarsi godhamuufiif ji'atti qamadii kiiloogiraama 15 fi zayita liitiroo walakkaatu kennamaa jira. Akkasumas mi'oota manaa fi uffata mootummaa federaalaa fi qaamota biroo waliin ni dhiyeessinaaf. Waraana kanaan namoonni buqqaan 650,000 ol waan ta'aniif walumaa galatti warreen Sep16 jala jiran dabalatee naannoo Amaaraatti lammiilee miiliyoona 4.7 ta'aniif deeggarsa dhiyeessaa jirra. Dhimma kana irratti guyyaa har'aa miidiyaaleef ibsa kan kennan dubbiimtuun waajjira ministeera muummee Billanee Siyyum lakkoofsi namoota naannoo Amaaraa keessatti buqqaan walakkaa miiliyoona darbuu himaniiru. Namoonni kunneen godinaalee naannoo Amaaraa, Waagimraa, Kaaba Gondar, Kibba Gondar, Kaaba Walloo fi Kibba Walloo irraa kan buqqaan ta'uu himan.
Ta'us TPLF aanaalee muraasa kaaba Walloo to'atee da'oo godhachuun deeggarsi nyaataa akka isaan hin geenye gochaa jira jechuun himataniiru. Assistance to some waradas in the northern part of Wallo that are besieged by the terrorist group TPLF have been hindered. Aanolee muraasa kaaba Walloo humnoota TPLF'n bakkicha to'atanii jiraniin deeggarsi namoomaa danqameera. Akkuma beektan kaabi Walloo bakkeewwan deeggarsa seeftineetiin jiraatanii fi hanqina nyaataa qabanidha. TPLF jireenya uummataa bakkeewwan naannichaa jiraatan hammeesse qofa miti dahoos godhateera. Uummatni deeggarsa barbaadu akka deeggarsa hin arganne taasisaa jiru. Deeggarsii fi saffisni naannoo Tigraay keessa jiruu fi mul'ate uummata naannoo Amaaraa fi Affaar haleellaa TPLF miidhameefis taasifamuu qaba. Ergaan kun dhaabbilee deeggarsa namoomaaf darbeera. Dubbii himaan TPLF Geetaachoo Radaa dhimmuma kanarratti guyyaa kaleessaa fuula Tiwiitara isaan irratti barreessaniiru. Bakkeewwan to'annoo keenya jala jiranitti kanneen deeggarsi barbaachisuuf deeggarsi akka ga'u dhaabbilee deeggarsaa idil addunyaa waliin hojjechuuf qophiidha jechuun barreessan. Waggaa darbee yeroo humnoonni Eertiraa fi milishoonni Tigraay kaambii baqattoota Eertiraa daangaa Eertiraatti dhiyaatu yeroo to'atanitti yakka waraanaan qixxaatu raawwataniiru jedhe gareen mirga namummaaf falmu Human Rights Watch. Dhaabbatichi qorannoo gaggeesseen qaamota lamaaniin ajjeechaan gudeeddii akkasumas dararaan biroo baqattoota Eertiraa kaampii Hitsaatsii fi Shimalbaatti jiraatanirra dhaqqabeeraa jechuun hime. Dhimma kanarratti mootummaan Eertiraa waan dubbate hin qabu. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Radaa yeroos qaamoleen of ijaaran haleellaa raawwachuu malu jechuun Rooyitersiif dubbataniiru. Human Rights Watchitti daayirektarri gaanfa Afrikaa Laatishaa Baader wanta qoratanirra gaan akkanaan himaniiru. We spoke to Eritrean refugees who managed to flee from those camps inside Ethiopia. Baqattoota Eertiraa kaampii baqattoota lama keessaa baqatanii bakkeewwan Itoophiyaa biroo jiran dubbisneerra. Akka isaan nutti himanitti waraanni Eertiraa fi milishaan Tigraay yeroo garaagaraatti kaampii kana to'atanii turan. Humnoonni lamaanuu ajjeechaa gudeeddii miidhaa gara jabinaa kaanis raawwataniiru. Kun yakka waraanaan kan qixxaatudha. Jalqaba amajjii darbe irratti waraanni Eertiraa kaampii baqattoota Hitsaatsitti dhufanii akkuma jiruun guban. Erga da'oon baqattootaa sun gubatee booda achi buuteen baqattootaa 7,000 ta'uu hin beekamu. Baqattoonni baay'een immoo kan ofiifuu deeggarsa qaama biraa barbaadanidha. Kun immoo gaaffii cimaa kaasa. Humnoonni Eertiraa Shimalbaa fi Hitsaats yeroo to'atanitti keessumaa Shimalbaatti ajjeechaa fi gudeeddii raawwataniiru. Dabalataan hawaasa baqattoota keessummeessa irratti haleellaa banan. Kun immoo haalli hammaataa fi muddamnee akka jiraatu taasiseera. Haaluma wal fakkaatuun kaampii Hitsaatsitti milishoonni Tigraay isaan hiraarsuu baqattoonni Eertiraa nutti himaniiru. Sadaasa bultii 23 milishoonni Tigraay baqattoota Eertiraa bataskaana fuulduratti haleellaa irratti bananiiru. Jalqaba baatii mudde keessa immoo baqattoonni Eertiraa kaampii Hitsaatsitti baqachuuf jennaan milishoonni Tigraay isaan hidhan. Yoo xiqqaate taatee tokkotti baqattoonni Eertiraas ajjeefamaniiru. Haleellaa sadaasa hanga amajjii waggaa darbe raawwateen humni addaa Tigraay qooda keessaa qabaa. Humni federaala Itoophiyaa hojjennee gaaffii gaafanneef deebii kana kennan. The Tigrayan government spokesperson who denied that the Dubbii himaan TPLF yeroos humni addaa Tigraay yeroos bakkicha turuu haalanis baqattoonni Eertiraa dubbisne humni addaa Tigraay bakkas turuu nutti himaniiru. Badii raawwachuun kan galmeessine garuu milishoota Tigraayidha. Humnoonni federaalaa Itoophiyaa bakkeewwan baqattoota kaampii lameenii kanatti jiraachuu isaanii irra hin geenye. Dirqama baqattoota kunuunsuu waan qabaniif kunis gaaffii namatti kaasa. Lammiileen Eertiraa hacuuccaa fi dirqiin waraana keessa seenanii tajaajiluu baqachuun biyya ollaa Itoophiyaatti kan baqachaa turan. Kana dura kaampiiwwan baqattoota 4 naannoo Tigraay keessa turan keessaa Hitsaatsii fi Shimalbaan cufamaniiru. Baqattoonni kaampiiwwan Maayaanii fi Addi Haruush keessa jiran ammoo rakkoo saaxilamuu gareen kun ibseera. Kana dura kaampiiwwan amma humnoota Tigraay jala jiranitti yoo xiqqaate baqattoonni 7 humnoota TPLF'n ajjeefamuu mootummaan Itoophiyaa ibsee ture. Lammiilee Eertiraaf kaampiin baqattoota haaraa Gondaritti ijaaramaa akka jiru ni beekama. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan BBC Afaan Oromoo Kamiisa galgala xumuramee ammayyuu taanaan ture kan isin qopheessite immoo Firaa'ol Balaayii Boroolatti deebinaa halkan gaarii.